Abrish immoo yoo inni kophaa guddisa ta'ee haati keenya eessaa jedhanii isa gaafatu. Isinii galee kanaaf hamma kanaa yoo jaallattanii waliin jiraattu rakkoon hin jiru. Yoo jaallattan waliin jiraattu. Yoo jaallattan waliin jiraattu walii galtanii. Yoo ta'uu baate immoo akkaataa itti ijoollee keessan waliin guddifattan irratti wajjin diskees gochuu qabdu. Akka sila abdiin jedhe sana qaamaan wal argitanii malee hamma kanaa ijumaan arguu hin barbaadu jechuuni wanti cimaan walitti isin fidu tokko isin gidduu jira. Innis maalidhaa? Daa'imadha. Sigalee atillee yoo bor rabbi nama biraa jireenya sii kennee kan heerumtu ta'e innillee yoo kan boru kan biraaniitii biraa fuudhu ta'e ijoolleen kun lamaan bor walitti isin fidu jechuudha. Kanaafuu har'a dirqamsiisnee isin galchinu yeroo kee fudhadhu asibibbat itti yaadii akkamitti ittiin deebi'aa otoo hin taane maaltu na baasaa bor ijoolleen kun na gaafatu moo nan gaafatanii abbaan keenya eessa naan jedhu moo hin jedhanii abbaa hiyyeessi hin jiru abbaa rakkataan hin jiru abbaan abbaadha haatis akkasuma sigalee haati takkaadha abbaan takkaadha. Kanaafuu lafatti gad bu'ee wanti kuni walitti dhuftanii qaamaan yoo walii galtan dhugaa jiru dubbattan yoo waliin galle immoo akkatti ijoollee keessan guddifattan akkatti ijoollee keessan barsiifattan walii wajjin dhiisanii wajjin dhuffachuun dirqama keessanidha. Isa kana haaluun sittiin jiraatu jechuudha. Kuni ati jaallattes jibbites waanuma jiru ijoollee kophaa kun guddisaa warra koottan kenna har'a waggaa tokko waggaa lamaaf warra keetti kennuu dandeessa. Boru garuu mucaan kuni dhaabiif teessuma si dhoowwa abbaa koo fidii siin jedha. Sigalee akkasuma abbaaf illee haadha koo fidii jedha. Inni illee otoo biratti guddisee jechuudha. Kanaafuu haalli ijoollee kanaa si yaaddessuu qaba. Dhiisaa waa'ee keessan amma almost dubbii umayyuu siin jibbisiisaa jira waan ta'eef walitti deebi'aa akka sadeen inni dhiifama siin jechaa jira. Ati immoo waanuma sana dhaga'uuyyuu hin barbaaddu. Namoonni baay'een akka obboleessaatti akka hangafaatti si kadhataniiru kaleessallee har'allee kan akka abdiifaa kan akka abuu muraadfaa tokkummaan fa'aa warri artistii tufaan fa'aa hundi warri eedoon fa'aa sirra jiran kun akka obboleessaatti akka hangafaatti si kadhataniiru. Egaa waan itti madoofte immoo situ beeka waan ta'eef nuun akkuma jette sana jireenya keessa hin jiraannu garuu waa'ee ijoollee sanaa itti yaaduun immoo sirraa eegama. Sigalee waa'ee ijoollee kee kana ijoolleen kee boru barattee nama guddaa taati ijoolleen kee barattee boru iddoo guddaa geessi ijoolleen kee barattee boru biyya bulchiti waan ta'eef ijoolleen barattee ijoolleen sin gidduu jirtu kun immoo abbaas haadhas walqixatti ilaalu walqixa jaallatu. Kanaafuu waa'een ijoollee kanaas yaayachisu qaamaan wal bira geessanii akkaataa itti ijoollee keessan sappoortii gootan akkaataa itti ijoollee keessan gargaartan itti yaaduun waliin dubbachuun dirqama waan ta'eef kanas itti yaaduu qabdaa sin jechuu barbaadeni galatoomaa Oromoo. Ani xiqqoo waa dabaluun barbaada yaada abdii sana irratti xiqqoosi hiika manaa godhaa hin dubbanne farree dubbachuu kanii filannoon abdii sun yoo gara yaadaatti hin darbiin baay'ee filannoo ani itti yaade keessaa tokko jechuu barbaadeetan kan inni waasinnaallee nan fudhaa qaamaa walitti isin finne adda ba'uu ta'uusii walitti deebi'uu ta'uusii daa'ima kee argitee deemuu ta'uusii qaamaa walitti isin finne isin dubbannaa kanaaf immoo nageenya keetii fi waasinan ta'a waan jedhu kaasee abdiini yaada isaa sana baay'ee naa ta'ena miidiyaa irratti hin dhumu waan dhumu irratti hin fakkaatu kan abdii geetaachuu jedhe jechuudha. Sun baay'ee naa ta'e sababni isaa itti deebi'uu qofaaf miti nama kana kan qaamaan itti wal argitee dubbattu. Seeratu jira aadaadhuma Oromootii duudhaatu jira akkaataa adeemsuma jiruu keessatti waliin jireenyaa keessa waan jiruu fi nama tokko teessee waliin dubbattee wal biraa galtee waa walii galtee wal biraa galtaa jechuudha. Wal biraa galta. Inni dabalataa yeroo kamuu namoota bultii kee diigi jedhanu hin amanin. Booda sitti kolfu miidhamuun kee oolu si miidhuuf deemu waan ta'eef jechuun namas siin jedhe jechuu barbaade miti. Namoonni garaagaraa komentiin bultii diigii bayi keessaa ijoollee kee dhiisii bayi bultii keessaa warreen isin jedhanu shamarran irra caalaa warra bultii hin qabnedha. Manatti deeman hin beekan. Ofiifuu bultiin jara ganaa diigamuu danda'a harkatti fudhatanii galu arrabatti fudhatanii galu waan ta'eef namoonni si biraas bultii kee diigi jedhanu oo jiraatan jiru siin hin jenne kan. Namoonni bultii kee diigi siin jedhan sitti kolfuuf booda akkati gufattuu barbaadu malee bu'aa argattaaf bultii kee diiddee bu'aa argattaaf daa'ima keerraa adda baatee bu'aa argattaaf miti. Wanti hubachuu qabdu. Namoonni bitaan mirgaa sitti tasaasuu danda'u, yaada bilbilaa sitti tasaasuu danda'u. Sun hundi siistema ittiin si kuffisee sitti kolfuu barbaade malee siistema ittiin ijoollee kee guddifattu hin barbaadu. Yeroo kanatti namni sitti himuu qabu akka itti daa'ima keetti deebitee daa'ima kee guddifattu ta'uu qaba namoonni sitti himan. Namni kamiyyuu jechuudha. Sigalee isa kanaaf ati
yaada abdii geetaachoo sana itti deebi'u leedhiisi itti deebi'u leedhiisi. Abdii waa sinaa sirraan fudha jedheera hin fudhataa. Namni biratti si tuqu hin jiru. Deemiitii biyya keessa jirtaatis beekamaadhuma. Deemiitii jimma deemii tiraaspoortii illee inni sirraa kaffalu yookaan nullee sirraa kaffallaa. Jaarsa biyyaatiin jimma bira deemee ni jimma jira sira jimma jira. Abdii walitti sina fiduu nama dabalatee abboota amantaallee nama gurguddaallee walitti fidatee ati daa'ima kee hin argine kana ijaanillee argite isaanillee yoo waliin galtu ta'e abdiin garaa nagaadhaan gara Finfinnee deemuu barbaadde gara Finfinnee gara maatii keetii yoo deemuu barbaadde si haa geggeessu bira deemii qaamaan bira taa'ee dubbatadhu kun sillee miidhuu isallee miidhuu itti deebii fittiin deebi'u walii galtee sana keessatti ta'uu danda'a yaada jedhu kaasuun barbaade inni xumuraa immoo kanan jedhee xumuru warra komentii dhiisi warra jettanu bultii namaati waan ta'eef bultii diiguu irratti waan fuulleffattanii fi arraba keessaniif harka keessa itti fudhaatii mana keessan itti gala bultii diiguu Tokkummaa fiteera sagaleen koo jira Jira. Rabbi sini fadhiisu warra siree deemtanii eerume haraarame eerume jenni jettamu inni sini fadhiisu. Ani wannan jechuun barbaadu yoo jiraate bareetti keenya yaadachi abdii kun bareedaa jedhameera. Gara abdiitti akkati walqunnamtu isin godha. Abdii bira deemiti jara ishee naasir namoota guddaa bakka jiranutti abbaasii ta'anii siifa dubbatamu yoo rabbii minaanii bishaan keessan fixe wanni sin araarsu hin jiru. Garuu ilmaan kee kaleessa si arganii eengaddaa utuu si arganii si falatu ijoolleen kee humna qabanu malee hin beeknu jedhani. Gaafa jalqaba dhufee abbaan kee abbaan manaa keetti boo'u hin beeknu jedhani. Dhugattee baddeen jedhani lakki jennee yaada jijjiirre borsaa keenya wareegne of wareegne amma immoo erga carraan kun argame dhaqeetii alaabinatii nan fudhu argaa abdiin jedhe uummata 7,000 irratti dhaqeetii ijoollee kee arge mucaa kee kaleessa boo'ee nu boochise maal jedhe kottuu sin jedhe kottuu nu argii sin jedhe yaa rabbi gooftanaa saadha mucaan si kaleessa boo'ee kottuu nu argaa garaa jedheeni dhaqee kana keessa mucaa si illee argite dubbii rabbii namaan galu rabbi waan gaabbii hin fidini wanti gaabbii dhufuu danda'a maal jedhe mucaan kottuu nu argii jedhe amma utuu mucaan si akkana jedhu haati kun ilmoo arguu dhiifte gara biyya arabaatti deemte yoo jette tarii milkooftee deebiti yookiin akkuma janaazaadhaan galaantu ijoollee durbaa warri du'anii reenfi janaasaatiin yaangadhaan wanni adda adda baasu hin jiru tokkuma hundinuu dubartiidhuma akkatti galan hin beekan niitii koo akkatti ilmaa keetti galtu hin beektu boriin gaabbita hayyaa wal arguu jira du'aa wal arguu jira carraa bareedaa ilmaan kee waggaa lamaaf raafataatti arguudhaaf carraan kun carraa bareedaadha. Kanaaf ilaa ammas namni giddiin sheekni giddiin qeesiin giddii araaraan isin jedhu carraa kanatti fayyadame ijoollee kee argi yoo rabbi jedhe deebitanii wal argitu si seenaa ni mucaan kee boo'e sun waraabamee olii gad deemaa ijoollee kee carraa kanaan argiti feetu didi feet araarame kanuma fazakkee jechuun maafi. Jabbu maal goote madeessiteetti. Kibbaa wanta godhee madeesse hin jiru. Haasa'u sagaleen koo jira. Ani abdii isa baay'ee galatoominaa jiraadhu obboleessa koo umurii dheeradhu jechi isaa baay'ee bareedduudha. Garuu atti dhageessa ana haasa'u musliimaadha nama biraa miti. As taa'eessa anuma miti. Ijoollee koo yoo ta'e nan ilaala ishi.
Garuu isaa wajjin araaramuun gonkumaa hin jiru. Isatti deebi'uun hin jiru. Ilmoo koo nan ilaala. Ilmoo kootiif jiraadha. Ilmoo koo nan jiraachisfadha. Ilmoo koo irra jiraadhe. Garuu isaa wajjin araarasaa hin barbaadu nagaati. Anatu jiraata ammas itti galee dhaqee. Madaa sanatti deebi'uun hin barbaadu. Ani isinitti jala muree himeera ammas taanaan. Achi dhaqee waan intini taaneef isa sazimi jedhee halaafinnetii fudhadhu achi nageessa as nageessa hin jedhu waan. Nagaatiin dhiisan. Nama wanti isin haasoftu deddeebi'amus jechuma tokko haasoftu jechuudha hin jiru. Sagaleen kun Buusan mataa kan dhufeera. Mubarak. Mube. Innakaa dhiifama guddaa anuma abdiitti deebi'e silallee yoo dhufte ani waan danda'amu sin gargaara jedheen ture. Yoo dhufte iyyuu hin gargaaru kana booda harka keessaa fudheera. Rabbi nagaa isaanii abuusuu galatooma. Nagaan yoo isiniif haa ta'u abdii akkam jirtu? Bibillee ta'uu barbaadu. jiru markaa goote garuu tun jecha ankootu muree gar tokkotti deebi'ee anis keessaa yaada koo dhaabbee gaarii jalqabaa kaasee waan hin keessa jiruu fi anis yaada mataa kootu dhaabbee gaarii. Ifama Maarkos. Okay. Ayyuttiidhaanii fi dhimma kana dubbadhu abdiini wanti ni dubbate hundi keenya irratti kan deemaa yaada pozitiiviidha. Dhugaadha wanti kun namni dhaqiitii abrishitti deebii namni siin jedhe.